gama hawaasni keenya nu jaalataa hin beeknu. Yeroo lamaa fi hawaasa kiyya jaalala isaan naa qaban argee takka gaafa jarri naftanyaa asitti aggaamin irra godhan hawaasni kiyya bahanii ispaaltiin guutamee xaabiyaan guutamtee hanga warri poolisoota uummata nurraa kadhu jedhanii ganna baasanii irraa kadhee humnatiyyaa oliis ta'anii ichirraa dirqiin harkaana fuudhanii na baadhatanii dhiichisaa takbiirtaa ol fuudhaa ilaa mana kiyya nageessanitti jaalala naa qaban hawaasni kiyya nama mul'isanii turan lafatti qilleensa irratti illee taatee dhiyeenya kanaa wajjin wal qabatee gara zuumiin haa ta'u gara waasaapiitiin haa ta'u gara imootiin haa ta'u gaafa gadda kiyya shabboo miidiyaa gubbaa dhagayan akkuma dhagayaniin kaan dawwalee booya kaan maaliif rakkoo ta'e kana dho'isitee osoo nun dhageessin kophaa rakkatta jeenna booya maalumaaf hin ulbee uummata kana qalbii cabsa jee sadarkaan itti deebi'ee fi gaddu gubbaan ga'e rakkoo tiyya irraanfadhee maaliif rakkuma sanuu ibsee uummata kana qalbii cabsaa sadarkaan gubbaan ga'e jaalala uummanni kiyya naa qaban irraa kalee kanam tokko nadda walee daaroo labuurraa yoo magaalaan itti nama gurguran jiraatte waan takka waan si gumaachuu sin qabu iyyaafadhu na gurguradhu naan jedhe kaan dawwalee yoo kalee bakka itti gurguran beekte naaf hime kalee takkaan ni jiraatanii takkaniin gurguraa jaa namni huuwwaan naa kanu dhabee booya huuwwani naa kan nutti hanqatteeti tunnatti qaatte osoo inni sii kannee jaa uummata kan na jaalatu qabaachuu kiyya uummata kan naa mararamu uummata sadarkaa lubbuu isaa itti jaalatu olin na jaalatu uummata kanaa qabaachuu caalaa wanti naaf qabeenyaan jirtu wallaahi hedduu naa galatooma naaf ulfaadhaa uummanni kiyya kabiyya jirtan haala jirtan kawaa qabdan kawaan qabne xiqqaa ka guddaa barsiisota barattootaan sheekota darasootaan ilaa sadarkaa obboleessa keenya aslii fi waayillan isaaniitti kiyya hubatamteen obboleeyyan kiyya hedduun akkamitti sagantaa milkooytuu bareedduu takka daleeyne obboleessa keenya kana gargaarsifne akka wani namaatun irraa galtu goone jechuu irratti halkanii guyyaa osoo rafin poostiin haa ta'u beeysa garagaraa waraabuun haa ta'u maxxansa garagaraa maxxansuun haa ta'u barruu garagaraa barreessuun haa ta'u tiiktook irratti haa ta'u gara feesbuukaatiin toora hundaan sagalee naa taatanii halkanii guyyaa hirriiba dhabdanii warra obboleessa kiyya maashaallah unfaan akkasuma fakkaatonni isaanii hedduun hangam takka kana jiran lafoo jiran hangam takka kana irra lafoo jiran wallahi anaatu arkee waan hin juus wallaalee akkaan itti galatoomfadhus jechinatti qaate firraa waa'ee isaanii rabbumaaf dhiisee taa'u jira isin hunda hedduun isin jaaladha hangaan isin jaaladhu olin na jaalachuu keessanii nan mul'ate rabbii wajjin haa dhiisu obboleeyyaniif isin qabaachuun kiyya anaaf gammachuu guddoodha anaaf qabeenya guddaadha waa'ee kiyyaa himuudhaaf xiqqoonatti ulfaata akkuma obboleessi kiyyaa asliin haasoonsan ani hedduu tiyya irratti namaan na rakkisa tiyya caalaa ta namaan na yaachisa wallaahi akkuma obboleessi kiyya doktor asliin amma himan kana hojjettoota baankii tokko qofaan isin hima waggaa 3 dura maalleeni baankii irra badee rakkatan karaan deemuu jira ni yaadadha wadaa'ii fi magaalaa ramaa jidduun jira iridhaa irraa ol bee harariin deemuu jira narra dawwalan warra isaanii olii ka isaan hoogganuutu itti dhufee maallaqa irraa isaabu jira gaafa isaaban maalleeni humni dhibbeen takka irra badee jira eeysabade maalleeni janii gaafa gaafatan nigdi baankii irraa nama garan as finne osoo maalleeni isaanii as hin dhufin buuka isaanii irratti barruudhaan qabneef as keessatti illee qabneefi maallaqa isaanii firra dabarsanii nigdi baankii jiraa jedhin duumaa baaftanii fidinaannan nuu baasuu didanii jedhin maamila keenya nu jalaa fuutan jedhin nuu baasuu didanii sanii maalleenichi jiraa jedhin hiiqaanaatu fichisiisaa jeetti hoogganaa isaaniitii gaafa isaan fuudhee gara iddoo nigdi baankiin jirtu qajeelu maalleeni nigdi baankii isaanii irraas hin jiru waan akkanaan nu qabate hujii dhabuu deemnaa yaa ustaaz akkam taana rabbii ji arra yoo hujii irratti hafneessumaanii yoo hujii dhabneessumaanii naan jennu aboo umaar kaan qabu kamiin ta'a aboo ati nurra wayyaa nama beekta rabbii ji bakkuma seeni nu furi naan jennu kuma meeqa kuma dhibbaan gara naan jennu maallaqa san anaaf isaa kiyya tokko shaamattuu fi laangee tokko wajjin deemu jirra aboo kana janii kamiin godha jeeniitiin namarraa laalee kuma dhibbaan ga isaan jaansan fuudhee dabarsee fi booda yoo nan barbaade malee guyyaa takka silkiin aan dawwalan irra dawwamaa tettumaan dawwalu jira firraa jibbeetiin itti barreessee dadhabee firraa dhiisee wahuma akkanaa tanan irratti isaafamee irra isaafamee na bira waan guddoo ta'e kana qofaa miti nama akkanaa hedduudhaatu jira kana dhufu yoon jalaa dide osoo qabuun dhorkate naan jedhan anaa umaan qabu isaan osoo qabuun dhorkate jedhinatti hijaa'urra an firraa akkaan teetuma isaan kanaaf furmaata ta'ee yoo rabbiin galchiisisaa galchanii haftee saaftu jedhumaan itti seenu yeroo hedduu namni ati gartee isaa jecha rakkattu kun namni ati isaa jecha rakkoo seentu kun siif rakkatu awwani na gammachiisu guddoon ijoolleen san silaa hojii irraa ni ari'amti nama lama
sababa an isaaniif liqii fuudhee waan san irraa bakka deebisuutiin isaan hojii irratti hafuu isaanii na gammachiisa. Isaan garuu isaan rakkachuu san isaan hin yaachifatu waan ta'eef hanga ammaatti wanni kasiisan ni jirti. Alaa kulli haal intalti garaa laaftu garaa qullaan heerumtuu kuma jaansan namni garaa laafu gadaa kana keessatti jaarraa kana keessatti jaarraa namni ati yaadduu si yaadne kana keessatti hedduun rakkata. Rakkooti jan ol baasee kubaan as dura isiniin jee himuun fedhu wahuma jabaate hangasuu na dubbise. Garabbiin na dubbise jeetuma ofirraa if jajjabeesseetuma dhufee isin dura taa'u jira malee magaalaa tana keessa on gabbee nama laaluun sodaachuu jira. Boo'insa kiyya kan ol beesan jecha wallaahi. Guyyaan miidiyaa irratti maayikii na jala qabanii waa'ee Sheek Jamaal Aliyyi hoggaan dubbadhuun miira keessa gale. Sheek Jamaal nama qalbiiti jedhee kana jabeessuu irratti fuuldura na dhiibuu irratti shoora olaanaa taphatu. Hedduu naaf dhimmama hedduu naaf cinqama tasaa irratti yaachisa. Roga hundaan nama na cinaa dhaabbatu nama. Akkaan rakkoo keessa jiruun osoo eegarabbiiti isaan qabaachuu baaddeen gabbee uummata duratti daawwadhaaf dhaabbachuu hin dandeenye nama sani waan ta'eef gaafa maqaa isaanii kaasu miira keessa galee boo'ee eeggata. Boo'insi kiyya san gaafa ol beerraa kaasee guyyaa tokko nama dura dhaabbadheen salaachifne qaanfadhee jechuudha. Nama firnaa naqu jira wallaahi masjidaan dur itti salaachisu galgaluu namaan naqu jira sodaadhee uummata dura dhaabbadheetu gaafaan salaammadhee gaggara galu uummanni kun fuula keessa harka maal naan jaajeetiin ifi saffii keessa dhaabbadhee uummata duwida galee nama firraa naqee dirqiin saba loon qabdu janii dirqumaan naas baasee hangas na dubbise hanginiin dubbadde sanuu na qaanfachiiseen baan alaa kulli haal ummata kiyya ummata namaa hubatu ummata namaa beeku biyyoota garaagaraa irraa dawwalee namni naa dawwalu hundi ni booya gaddatti dhagahame natti ibsateeti akkuma reefu jee waan kan nutu natti xiqqaatteecha waan silaana bira guddooti isaan xiqqaatteechaadha waan biraa waan godhan dhabanii osoo lubbuun teenya irra hidhaamteecha akkasii kan nu jiranii hedduu takka naa galatooma ulfaadhaa jechuun hin barbaada. Waa xiyyaanarra sheeka dirfayyoo dubbatan gaariidha. Hanganumaan jaa uummata xiyya hedduu naa galatooma isiniin jaaladha. Hangaan dur isin jaaladhu caalaa wallaahi maan isin jaaladde wareegama narraa barbaachisu. Amma yoon isin hime edda saayiboota xiyya tokko dhufanii maasiitii irraa na bira bulan. Odoo isaan na bira ta'anii akkaawwantii gara shanii natti ergame. Kun kitaaba naabiti jaa, kun bilbila naabiti jaa, kun ni rakkadde waan ittiin soomanu jaa, kun maal jaa. Isaan kan hundaan gara biin naa laaffisetti wahuma isin ergu jirtu nanarraa namma. Inooni jirti jeefirraa erguuf jiran baana. Gaafa numaan qabne san ammoo liqiin fuudhee gaafa teessanummaan tunu na bira jira liqiin fuudhee akkasitti nama natti waajuu kana ergeef kasifirraa waliin ga'a. Amma tokko edda nama tokko dawwalee waa na ergi jeeni namni sun akka waan biloo godheeti. Narra dawwaleeti abalurra dawwaleeti waa na ergi jeeni biloo na godhe. Niin jaaladhaafiin gaafadhe maa biloo na godhe jee lolee narraa cufachuu dide. Balaa biraa buusee bara niin jaaladhaa sagalee isaa malee hin dhageeffadhu akkami kana godhe jee lolaan baana. Anis ammoo hoggaan hin qabu dhaba kiyyaa wajjin rabbiin na beekani na beekullee baatu silkii irra cufadhe akkasuma naan jaame waanjuun na dhageema. Hin qabu jeef irraa oofuun natti ulfaata. Jalaa'il jechuullee na ulfaata biloo godhuullee na ulfaata. Akkanan itti jiru rabbii beeka isaan hin beekani zanniin abbaduu irra arrakkadhee isaan rakkoo abaanii jeetiin namarraa fuudhee rakkoo akkasii wal bira qochiisaa ture. Alaa kullee rabbiin akka silaa uummanni itti nu yaadu san maqaa keenya kan mataa keenya irra guddate kanaa fi mataa keenya rabbi olaa gad ta'e isinillee du'aa nu godhan isin ijaa hedduu naa galatooma waan hin jiruun qabu kana caalaadha ulfaadha inshaallah isinuma galatoonfachuu min ol bee naa galatooma naa ulfaadha rabbiin kiyya haa galatoomu ka isin obboleeyyaniif naa kanne eega rabbiiti isinilleen kumkuma naa galatoomaan isin ijaa wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya ustaada gaggeessuun nuufillee fala hedduu gaddine gaddii gadda obboleessaati Allahu fi cawni alcabdi maa kaana alcabdu fi cawni akhiihi jaan rasuul alayhi salaatu wassalaam arra ustaada keenya gargaaruun ifuma gargaaruudha an akka nama tokkootitti isa birattiin arkamaa kiloomeetira hedduu deemeetiin isa bira dhufe wannin dhufeef obboleeyyan kiyyaa yoo jiraate wooma takkaa fi lama qofa sammaali ilmi namaa akka gurbaan daaroo labuu jeesanii arra gartee obboleeyyan kiyya warri gastii gubbatti argamtan obboleessa kiyya dooktar Aslii irraa eegalee namni yookaan gurguramu taate arra ustaariyaa gurguraati deeyni obboleessa kiyyaa kafala wallaahi halaaliif godheetiin jira wanni deeyniin akkuma gartee duniyatti illee salphina qabdu akhiratti illee salphina qabdi kanaaf obboleessa kiyya Aslii warra asirra jiru kana atummaan naaf afeeri isaan hundi salaamtaa jaanii kallattiidhaan gara deeggarsaatti seennee hawaasa keenya du'aayii godhaaf inshaallah irraa hafallaa teettuun qabu bakka namni itti gurguramu nu geessaa nu gurguraa billaahi aleekum
Okay. Akkana goona amma akkana goona. Namoonni mobile banking qabdan nama kuma 13,300 jirtan mobile banking namni qabdan homa suura keessanirraa isinirra hafee fi waan niyyattan jiddu isin galee miti deeni kana keessa karamadaana kana keessa iidaf waa bituu barbaadu jira waa goggodhachuu barbaadu jira kawaadaan useentan gurguddaa san itti dhufnaa amma challenge kuma 500 waan amma qabdan irratti mobile banking ol baafadha account isinitti himna silki sagalee silent irraa baasa sheek riyaad harkatti qabatanii xilii dhaga'uu barbaadna jechuu waan amma harka isaanitti irra seenuu barbaadna mobile qopheeffadha namni kuma 13,300 jirta warri mobile banking qabdan amma